Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Geggeessaa ustaaza keenya kabajamaan guyyaa har'aati. Mee wasiyaa akkamii dhaammatanii aalimman immoo akkasuma illee geggeessaa isaanii irratti argaman maal jedhan walumaan haa dhaggeeffannu. Du'aa'ii ustaaza keenya Ustaaz Umar dhalataa Wallaggaa jiraataa Iluubbaabor du'aa'iidhaan akka bira dhaabbattan kabajaa isin gaafanna. Sheekaan maal jedhan? Ta'lamuuna annii xaalibun min xullaabikum, yaa sheeka kiyya isin ni beektu akkan darasaa keessan ta'e. Wa tilmiizun min talaamizikum, barataa barataa keessan irraa ta'eedhaan jedhaniin. Wa araa anna Allaaha ajjala lii aakhiratii, an wannin yaadu Rabbiin aakiraa kiyya qadaa kiyya natti butaa jira jedhani bar. Falaa tansawu da'wata lii min qibalikum, karaa keessaniin ofii keessanii du'aa'iidhaan nan dagatinaa jedhanii sheekatti dhaammatan. Kay afuuza cinda Rabbii bijannatil khuldi, akkan Rabbii kiyya biraa jannata zalaalamaa saniin milkaahu jedhanii dhaamsa sheekatti dhaammatan. Dhaamsa isaanii thaaniyan lammaffaa irratti maal jedhan? Ta'lamuuna nii beektu yaa sheeka kiyya annii tazawwajtu, an fuudheetin jira. Haqqan dheengaddaa kan isaan fuudhanii ramadaana keessa jechuudha maashaallah walhamdulillaah faaruun kan rabbiiti fuudhuu kiyyaaf jedhan garuu jedhan wahadafi kaayyoon kiyya min azzawaajii fuudha kanarraa jedhani bar namni baay'ee yoo fuudhe ilmii irraa cita mee kan isaanii immoo yoo laalle ajaa'ibaa niyyaa isaan qaban wahadafii min azzawaaji kaayyoo an qabu fuudha kiyyarraa muwaasalatul ilmi lal muqaaxa'a Ilmii kana itti fufuudha malee ilmii kutuu miti kaayyoon kiyya wannin fuudheef jedhanii bar. Walaakin laa yakuunu illaa maa yuriid waan Rabbi fedhe malee silaa wanni ta'u immoo hin jiru jedhan. Kanaafuu fasabaqanii qadaa'ullaah murtii Rabbiitu na dursee kanarraa na kute fasaaciduu lii zawjatii haadha manaa kiyyallee naaf jabeessaadha jedhanii amaanaa dhaammatan. Fa innahaa miskiina, warri kiyya miskiina, laa maskana lahaa mana hin qabdu, walaa amala lahaa hojii irraa jiraattu hin qabdu, walaa qariiba lahaa hunaa firri tokko kan iseetti aanu biyyan jiru kana hin jiru. Wasaa'iduunii aydan ammas dabalataan naaf jabeessaadha, abawayya haadhaaf abbaa kiyya, fa innahu dubbiin yahzununii annahumaa sayahduraani wanni na yaaddessu haadhaaf abbaa kiyya kanatu ganaa dhufu bakkan jiru kana, walaa shay'a biyadayhimaa. Osoo waa tokko hin qabaatin dhufanii asii na dhabuuf deemu haadhaaf abbaan kiyya kanatu na yaaddessa haadhaaf abbaa kiyyas naa jajjabeessaadha jedhan. Dhaamsi isaanii thaalisan sadaffaan falaa tajcaluu janaazatii janaazaa koo hin taasisinaa ka janaazatil aakariin akka janaazaa nama biraa na jalaa hin taasisinaa jedhanii sheekatti dhaammataa jiru. Maal godhaa ree fahaawiluu an yakthura adadul musalliina. Yaalii naa godhaa naaf mokkoraa akka naaf baayyatu baayyinni nama narratti salaatuu akka baayyatu naaf hewalaa yoo naaf yaalii godhaa jedhan maaliif fa innii la arjuu min rabbii an yashfa'ahum fiyya yoo namni naa baayyate sababa namni narratti baayyatee salaatuun janaazaan kiyya naa bareeduu jaarsummaan isaanii naa qeebalamuun kajeelaa kanaaf akkas naa godhaa nama narratti baay'isaa jedhan. Sababa kanaatiif jecha kan har'a awwaalaman borirraa sheekni dhaamsa isaanii kana galmaan ga'uudhaaf jecha janaazaan isaanii akka bor awwaalamu taasisanii jiru inshaa Allah. Dhaamsi isaanii dabalataan wa uusii ilaykum qadaa'a daynii gara keessanittin dhaammadha jedhani bar. Daynii kiyya kaffaluu. Al-awwal Sheekh Kamaal Haaruun Alayya alfaani wa arba'a mi'a hangana narraa qaba. Athaani Doktar Zakii allazii ya'malu bijinaabi masjidi salafiyyaa namuma as jiruudha. Lahu alayya mi'atu wa thamaanuun hangana narraa qaba. Daynii kana narraa kaffalaa. Was'alu nnaasa nama gaafadhaa ka aadatikum akkuma aadaa yeroo nama awwaaltan gaafattan sana maal jechuudhaan man kaana lahu alayya daynun faqduu minnii namni daynii namni daynii narraa qabdan kottaa. siif kaffallaa jedhaatii naa kaffalaa jedhani boo. እሱንም የሸኘኑን ያችን ጉድጓድ ቤት የጀነት ከፍ አላህ ያደርግለት። ወላሂ ዛሬ የሆነ ነገር ማድረግ ብንችል እናደርግ ነበር። ማድረግ ስለማንችል ያለን አማራጭ ዋራናሁ ቱራብ ዛሬ አፈር እያለበስነው ነው ያለነው ማለት ነው። ሌላው አደራ ያለው ነገር ሚስቱን ምስቴን ያገባሁት አለ ምሳሌው ላይ እኔ ምስቴን ያገባሁት ኢላ ለሒማየት ዲን እምነቴን ለመጠበቅ ራሴን ለመጠበቅ ሲባል ነው። ዛሬ ግን ይቺ ምስት በሰው ሀገር መጣ ያለ ባል አባት እናቷ። የእሱ አባትና እንኳን እዚህ አይደሉም፣ እዛው ሩቅ ሀገር ነው ያሉት። አባትና እናት አይደለም የእሱ አባትና ቤተሰብ ማንም እዚህ የለም። ወንድም እህት ባል የለም። እጅግ ምስኪን ሴት ልጅ እኛ መካከል ጥሎ ሄዷል። የወንድማችን እሷ ማረፊያ ቦታ የላትም፣ ጎረቤትም የላትም፣ የሚያውቃትም የላትም። ዛሬ የምናውቀው እኛ ነን። አማራው ያስፈልገዋል። ይህ ወንድማችን ለሸዋ ብሎ ሳይሆን ያገባው ዲኑን ለመጠበቅ አኽራውን ለመጠበቅ ብሎ አድርጓል። ዛሬ ግን አላህ ፈልገው ወደ ጌታዋ ዘልቃለች። እሱንም ጀሰዱን እያሰበርን ያለ ነው። ይህ ወንድማችን ሀቅ አለው። ዛሬ አንድ መግባት አይደለም። እዚህ ሀገር የተለመደው ሰው ሲሞትብን አንስተን ብለን ያ አይደለም መሆን ያለበት። Maayikii cufadhaa warri maayikiidhaan nu rakkiste. ማድረግ አለብን። እቺ ሴት አንዴ አግብታለች። ልጅ እንኳን ከሷ አልወለደችም። ባዶዋን ለጧን ቀርታለች። ስለዚህ የመጡ ህዝብ፣ የኢሉባቦር ህዝብ፣ እኛ አላህ ፊት አንድ ቀን ተጓዦች ነን። ልጆቻችን የት አናውቅም። ሚስቶቻችን የት እንደሚወድቁ አናውቅም። በሰው እጅ ላይ ይውደቁ እራሳቸው ያውቃቁ፣ የምናውቀው ነገር የለም። Nuti wanni nu beeknu hin jiru. Bor gaafa daa'ima keenya gannee deemnu, ilmaan keenya haadha manaa keenya gannee deemnu, wanni ilmaan keenyaaf haati manawwan keenya irra isaan hin beekamu. Har'a namtichi kun amaanaa inni barreeffate keessaa lammaffaan haadha manaa kiyya kan nama tokko hin beekne laal, abbaan si abbaan mucaa kanaa as hin jiran, haati ishee ka qabaraa jiru as hin jiran, silaa maatii mucaatti baqatti jechuudha. Kan siidha abbaan haati as hin jiran karaa fagoo deeman, janaazaa isaan qaqqabachuu hin dandeenye. Maal jennaan karaan fagoodha. Sunuu nageenyi hin jiru, bakka Beekii jedhamu naannoon Sudaanitti, qaraba Sudaanitti kasaan jiran, bakka ka'amee akka laafaatti as gaamee deebi'amu miti. Jarri kun mucaa kana darasummaan asabiyyummaan Rabbiif kennani wajjin hin jiraanne, wajjin dhufanii janaaza isaa irratti dhufanii hin argamne. Kun aarsaa kafalani maatiin. إذا زلزلت الأرض زلزالها beekamu beeka. Yookaan deemna yookaan وأخرجت deemna. الأرض كما كنت في الدنيا أثقالها በዱንያ ላይ እስካለህ ድረስ አሻራህን وقال በኸይር አስቀምጥ። ይህንን ልጅ ዛሬ ብንቀብረውም الإنسان ما አሰሩን ማስቀመጥ لها እንችላለን። አደራ ያለንን ነገር ማድረግ እንችላለን። يومئذ ብዙ ነገር ሞክር። ባህላዊ መድኃኒት تحدث ተባለ። أخبارها ወላሂ ሩሑን ልናስቀር አላህ በታች بأن ያላደረግነው ጥረት የለም። ربك ዶክተር ታረቀኝ أوحى የዛሬ لها ስንት ወር እቺ ውሻ ስትነግረው ያልሞከሩት ነገር የለም። መድኃኒት አላገኙም። እሱም ስሏ ትንሽ ስለነበረች ብዙ ቦታ አልሰጣችም፣ አልሰጠውም። ወደ መስጊድ ተመልሶ ሰዓቱን ነው የቀጠለው። ሳምንት አልሞላም ምልክት አይቶበት فمن ይኸው ዛሬ በደሙ ቀብር يعمل እያስቀመጥን ነው ያለ ነው። مثقال ولهذا أمة الإسلام ذرة والإيمان خيرا አደራ አለብን። يره በሕይወታችን ውስጥ አደራ አለብን። ومن በቤታችን ውስጥ አደራ አለብን። ዛሬ يعمل በእኛ ላይ ያለው ይህን مثقال ወንድማችንን ذرة በሕይወት ውስጥ ታሪኩን አደራ ያለንን ነገር በቦታ شرا ላይ ማድረስ ነው። በሪሳላው ላይ ሶስተኛ አደራ ያለው ወላሂ ስለ ሚስቱ ብቻ አይደለም። هو رجل ذكي፣ nama baay'ee akkaan qulqullummaa irratti ergedha. Rabbi qabrii isaa qabrii qabsee jannataa Rabbi isaa fataasi. Abbaa faatii kiyya jedhe. Wallahi ana qara'atu fi risaalatii illee katabaa. Risaalaan ni barreessa irratti waan an arge keessa abbaa faatii kiyya dadhaboodha ana hubadhaa jedhe, subhaanallah. Abbaa faatii kiyya dadhaboodha adaraa naa iyyaafadhaa naa hubadhaa jedhe wallahi. Nuti ummanni Mattuudha. Ummanni godina kanaadha yoo Rabbi jedhe waan dandeenyu goone maatii kanallee hubachuu qabnaa beeka. Waan ergine achitti qalbii isaanii har'a innaa nuti. Ana kuntu Sheekh Asimoo wajjinin yerootiin kafannu mucaan tokko narra seenee maal goote jennaan footoo kaasuun dhufe jedhe. An nuti janaazaa kafana goona ati footoo kaastaa jennaan wallahi abbaa faati bilbilanii. Footoo mucaa keenyaa du'aa isaa malee taasisaa ta'e kana jedhe wallaahi. Maal goona sana booda waan goonu goonee mucaa risaalaa waan ta'utti ergine jechuudha. Kanaaf ummata islaamii wal imaan obboleessi keenya du'e karaa rabbiitti bahe jihaada godhaatiin ture namni kun risaalaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ergaa ergamaa rasuulaa kan dalagaa galma namaa teessee isaan nyaatee kitaaba qaraatuuf bar lubbuu isheetiif miti. Maaliif jennaan lubbuu isiitiif waa barachuun inuma jira. Haa ta'u garuu waa namaa dabarsu. Obboleessi keenya bakka silaa boqqolloon eegamee asheetee nyaatamutti ilmii asheetee silaa ganda wayii dhabdeetiin silaa achitti lafaa dhaabamtee bal'atu har'a nu duraa fudhattee awwaalameetiin jira. Ummata Islaamii wal imaan. Warri mattuudhaas warri bakka biraatii dhuftanis amaanaatiin fudhadha. Gargaaruun የዚህ ልጅ ቤተሰብም ይሁን እቺ ምስኪን ልጅ ብቻዋን ሌጣዋን የቀረች አልወለደችም። ከሱም አባት እናቷም እዚህ የሉም። የእሱ አባት እናትም መድረስ እንኳን አልቻሉም። አደራ ብለውናል። ማረፊያም የላትም። እኛ የሚጠበቀው እዛም እዚህም ብር መላክ ማስገባት ሳይሆን እኛ አማናውን ሰብስበን ለሼህ ጣሂር ለታላቁ ሼኻችን ነው የምንሰጠው። የምንችለውን በየትኛውም አካውንትም አይደለም በየትኛውም አካሄድም ሳይሆን የሰበሰብነውን በየመስጂዱ ላይ የሆነ ሳንቲም ልታዋጡ ይገባል። አማና አለባችሁ። ዛሬ እኛ ማኪያቶ ስንት ብር እየጠጣን ያለ ነው? ሚሳ ውጭ ከበላን ስንት እየከፈልን ነው? ጫት ስንት ብር ገዝተን እየቃምን ያለ ነው? አማና በራሳችን ላይ ነው ያለው። ወሊሃዛ ኡመተል ኢስላም በየመስጊዳችን በየሰፈራችን ካስፈለገ አካውንት ሚዲያም ላይ እንሰጣችኋለን ሲያስፈልግ። ለአሁኑ ግን አደራ የተሰጣቸው ለሼህ ጣሂር ስለሆነ ለሼህ ጣሂር ነው ሁሉንም አማና ማድረስ ያለብን። እሳቸው ዓሊም ናቸው። እንዴት ማካሄድ ያለባቸው እንዴት ማድረግ ያለባቸው እሳቸው ያውቁታል። የሱ ቤተሰብ ምን ይሁኑ እሷስ ምን ትሁን የሚለውን ገና በኮሚቴ በመሻይኾች በዑለሞች ተመካክረን የሚሆነውን ነው የምናደርገው። ለሷ በሳንቲም የምትቸገረውን እጅ ላይ መስጠት ለሱ ለጊዜው አለን፣ ችግር የለውም። ዋናው ግን አስር ያለውን ነገር ፋና ያለውን ነገር ማስቀመጥ ስለሆነ ሁላችንም የምንችለውን የሰጠን ሰዎች አላህ ይቀበላችሁ። አደይቱም ማ አለይኩም የምትችሉትን አድርጋችኋል፣ ጨምራችሁም አድርጉ። የምትችሉትን አድርጋችኋል። አሁንም እያደረጋችሁ ነው ያላችሁ። ጎዳ ጅርተን መቱት ተካቃነው እኔም ቤን ወሊን እንቃነሲን ሀራ ደረሳ ሼከ ኬኛ ከይድሪ ወጅን እንቀምን ከዋ wajjin hin qabne darasuma Sheekh Xaahir gaggeessa keessummoota bakkeerraa dhufan nyaachiftanii obaaftanii ትልቅ ነገር ድል ሰርታችኋል። ስለዚህ ኡመተል ኢስላም በየቦታው ላይ ያለን አማራጭ አሁን እሷን ማቋቋም ነው፣ የእሱ ቤተሰብን ማገዝ ነው፣ ለሱ ዱዓ ማድረግ ነው። ደረሶች እኛ መካከል እስካሉ ድረስ ደረሶኒ ኑ keessa yaatu kun kaddamamuu qabdi beeka. Miskiina miti jarri dadhabduus miti. Ilmiinuma rabbii barbaaduuf ollaa keenya teesse balbala keenya teesse. Kanaaf amma Sheekh Xaahir hamma isaan awwaalcha achii fixanii dhufanii du'aa isiniifis godhanii obboleessa keenya kanaafis godhanii maatiidhaafis godhanii waan ergaa ta'u waan gabaabaa hamma nuun jedhanitti namni qarshii asin nuuf fiddanii du'aayin akkasinii godhamu feetanillee fida. Obboleessi keenya Maammassaaniin rabbi barakaa isaa haa godhu. Sheenni du'aayi godhaniif qarshii 10,000 nuuf fidee kunoo mucaa maatii kanaan haa dhaabbisaa jira. Rabbi duniyaa akhiraa isaa dhaabu. Kanaan dura garuu Doktar Taarraqany waan obboleessa keenya kana mudatu warra kaaniifis waan darsii ta'u dhagaya warra kaaniifis lubbuun ofii kun rabbiin eeggannaan waan musiibaa eeggannaa murteessan. Doktar Taarraqany waan ture gaafa jalqaba rabbi sababa godhee sareen kun ciniintu kaasee isaatu wajjin ture nama guddaa kana rabbi barakaa isaa godhu. Kanaaf mee Doktar Taarraqany waan jiru waan gootan waan irra geettan namni wahii gariin maal jedhe namni akkuma faamisaatti maaliif yaalchisne otoo dubbiin as hin gahin maa duukaan buune jennaan dhiisi nuti wanni nuti goone ati hin beektuun jedheena. Kanaaf jarri kun waan godhan gabaabsanii nu haa himan jedha. Misaa guyyaa laaqana guyyaa tokkooti namni nyaanne gallee nyaanne waa tokko rakkoon namni waa. Jettanii qamastan, maashaa Allah. Namni waa hin qabne gallee qamasta absuraa ta'a. Inni nuti gannee galaa jiru isaa irbaata qursii malee mana banaatti deemaa jiru jira. يره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن Sheeka keenya Rabbiin bakka يعمل jannataa nuuf haa boqochiisu. Kunis warraafis immoo karaa adeemsa kan isaanii fakkaatu Rabbi nuuf haa kennu. Nu haa eegu immoo lubbuu keenyas qaama keenyas. Ani wanti inni isinii ibsu tarii wanti darbe baay'ee isaa dubbachuun barbaachisummaan qabu garuu ji'a 3 irraa yeroo muhaadara ammatti ture kan isaan cimamanu akka carraa ta'e magaalaa kanan turre Finfinneen ture naa bilbilanii turan. Naa bilbilanii ennaan qorichi kittibaatiidhaaf kennamu kun barbaadame hin dhabame akka isaan madaa yeroodhaan miiccachuu qaban ibsa godheefiin gargar baane jechuudha. Qorichi yeroo sana baay'ee barbaadame gara Beddelleetti bilbilamee, Gimbiitti bilbilamee, Naqamteetti bilbilamee hin dhabame. Sana boodamee waanuma Rabbi nu godhe taana garuu madaan seeraa namichamu jennee gargar baane. Sana booda isaanis qalbiin isaanii jiidheetuma kanumaan irra darban natti fakkaata garuu torban 2 3 booda yookaan dhufu madaan isaanii miiccamne ture. Madaan baay'ee dhukkubeennaan sa'aatiidha baay'ee fagaate dhufanii turanii madaan isaanii sun sa'aatii sanatti miiccamee yaalamee sanaan turre jechuudha. Isa ammaa kana torban 1 torban 2n dura milikkitumti xixiqqaan wayiitti dhaga'amnaan na biras dhufaa nattis bilbilaa turanii. Anyways, sa'aatiin sun sa'aatiitti mallattoon dhukkuba kanaa jalqabedha. Wantoonni godhamu baay'een isaa bakka itti hin fayyadne jechuudha. Kana kan ta'e waa'ee isaanii Rabbi isaaniif boqota gaarii haa godhu. Dhaamsi ammaan dabarfachuu barbaadu waa'ee darasootaa fi sheekota aliimota Sheek Umariin tajaajilaa turanii waan xiqqoo fayyaddeedhuun kaasuu barbaade. Innis maayinni dhukkubi kun aadaa isaatti nama qabe miidhuu irratti humna guddaa qaba malee nama tokkorraa nama biraatti darbuu irratti humna adda ta'e yookiin potential adda ta'e hin qabu. Akka koovidii, akka dhukkuba utaalloo hafuuraan daddarbu tokko baay'ee daddarbiinsa hin qabu. Kanaafuu namoonni yeroo sana yaalaaf tajaajila isaanii gochaa turtan maaskiin fayyadamne waan jedhu sodaan isin keessan galinii dhukkuba hafuuraan darbu miti. Itti siqeenya guddaan godhe jechuudhaafis sodaan nu galuun qabu. Garuu keessaa namoota muraasa nama 4 5 ta'u 10s yoo ta'e rakkoon hin jiru. Kittibaata qopheessineerra, talaalliin qophaa'aa jira. Hospitaalli keenyas akka carraa fidachuuf qophaa'ee ture. Hanga hospitaalli iyyuu fe'atee dhufutti immoo as buufata fayyaa Kamiseetiif Burruusaarraa akka deploy nuu ta'u goone borurraa qabnee hojii nu hojjennu isa kanadha. Kan inni isinii ibsuu barbaadu achumatti akka of calaltanu namoonni hafuuraan hin saaxilame jettan rakkoon qabu. Hafuuraan hin darbu. Namoonni tuqaatii naga qabeessa wal tuqxan rakkoon qabu. Namoonni keessaa qalbiin keessan isin sodaachuu qabu garuu kan dhangala'aan qaama dhukkubsataa qaama keessan tuqe keessumaa ija irratti, funyaan irratti, afaan irratti, gurra keessatti yookiin immoo gogaadhuma keenya ta'ee bakka gogaan sun nagaa hin qabne, madaa qabu, haqooqqaa qabu jechuudha. Fasaashiin qaama isaanii fasaashiin gosa kamuu ta'uu danda'a jechuudha. Tarii wal qarqaaruuf jecha wanti walirraa dhokfamuun jiru fasaashii gosti kam dafqa ta'uu danda'a, waan funyaanii ba'u ta'uu danda'a, dhiiga ta'uu danda'a, waan karaa boolii ta'uu danda'a. Fasaashiin kamiyyuu yookiin qaamota an jedhe akka ijaa, gurraa, funyaanii, afaan keessatti yoo nu cobeera ta'e riskiidha jechuudha. Yookiin immoo gogaadhuma keenya nu tuqee gogaan keenya bakki sun nagaan qabu yoo ta'e talaallii fudhachuu qabna jechuudha. Harka lammaffaa akkamiin inni isinii ibsaa talaallii kana maaliif namuma bira ga'e namuma hafuura isaanii bira ga'eef hin kenninu? Garraamii taanee gaarii taanee jaalalaan namoota kanan hundamaaf hin talaalle gaaffiin jedhu nu keessa dhufuu danda'a. Hin godhamu. Talaallii kanatu darbee darbee side effect fokkisaa namarratti uuma. Wanta hin barbaachifne kan hamma dhukkuba kanaa ga'u ta'uu baatullee kan qaama qalbii namaa hanqisuu danda'u side effect hin barbaachifne tokko tokko namarraan ga'uu gatii qabu. Faayidaan ogeessaa as keessatti balance hojjechuudha. Anti-rabies nama tokko kennee dhukkuba sanarraa isa hambisuu. Anti-rabies han kennu immoo hanqina qaamaa inni itti fidu kamtu caala jedhamee balance godhamuu gatii qabu. Namoonni saaxilamummaa gadaanaa qabdan gara talaalliitti dhufuun hin barbaachisu. Maaliif jennaan talaalliin sunis risk mataatti qabdi waan ta'eef. Namoonni saaxilamummaa keessan shakkitan garuu nu isin tajaajiluuf qophaa'aadha. Qorichi sanaaf barbaachisus deploy nu godhameera guutuudha baay'inaan jira. Kanaafuu dhimma kanarratti boriitu ganama hospitaalatti wal arguu dandeenya. Namooti an bilbila qabu namooti waliin haasa'uu waamuu danda'u ni jiru. Kana keessatti obboleettii keenya haadha warraa isaanii sin dabalata namni nuyi talaallii kana kenninuu fi maybe tarii emotion har'a jiru kana keessatti waan akkanaa har'uma talaalliitti hin gallu jenneeti malee, borii borirraa jalqabne namoota baay'ee saaxilamaniif, baay'ee itti dhiyeenya qaban, Rabbiin itti yaalamaa, ittiin fayyadamaa nuun jedheera waan ta'eef, jarreen kana ofitti qabnee talaallii kana kennuudhaaf qophaa'aa ta'uu keenyan isinii ibsuu barbaada. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olaa kiyya sheeynis dhufanii du'aa isinii godhu. Isaan tuna ergee, du'aayii ummata waa kheyrii hojjeteefis du'aayii godhi. Ummata amma waa kennaa jiruufis du'aayii godhi. Namni hiree waa kennuu isan qaqqabinis waa haa darbatu. Wanti Ustaaz Shu'ayb dubbate waan guddaadha. Irra deebi'een dubbadhu, hin beektu, haalli nama keenya waa arjoomuuf, waa nama qarqaaruun jira jettus, du'a irrattis baay'ee keessan waan isin gorfamu hin qabu. Amaanani Ustaaz Shu'ayb isin bira kaa'e akkuma jirutti ta'e, namni hin argamin kaleessa dheengaddamattuu waan hojjetu masgiidatti namni hin hojjetin, akkuma obboleessi keenya amma qarshii 10,000 nutti kenne, obboleessi tokko immoo qarshii 200 nutti kenne, "Rabbi obboleessa keenya jannataan haa gammachiisu" jedhee natti kenne. Mee harka keessan ol qabaa. Masgiidni Salafiyyaa immoo qarshii 43,000 kenne, sheeka keenya Naasiritti jechuudha. Aamin jedhaaf, du'aa isinii kadha gabaabatti. Isaanis du'aa godha, isiniifis du'aa godha, ummata arjoomeef du'aa godha, ganaa warra arjoomeefis du'aa godha. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awwala sheeka keenya jannataan ardiin haa simattu. Sheeka keenya jannataan ardiin nuti keessa kenne, manni nuti isaanii arda gartee jalqabaa ka itti galan bal'ina Rabbi isaanii haa godhu. Harkaan arjummaa darbadhaa, darbatti fuudhaa wal harkaa. Mee harka keessan akkana bal'isa. Kee Umariin Rabbi rawdaa jannataa keessa nuu haa qubsiisu. Rahmaan hin geennee jirra. Rahmaan rawdaa jannataa keessa nuu haa kaayatu. Nama guyyaa qiyaamaa qabban arshiititti wal argu Rabbi nu haa taasisu. Nama qabban arshii Rabbii waliin dhaabu Rabbi nu haa taasisu. Obboleettii keenya ka isaan nutti dhiisanii fi haadha abbaa isaa wasiyyaa godhan, jara rakkisuu miti, nuun Rabbi nu rakkisin. Warra wasiyyaan kun gurra nu geetti, wasiyyaan obboleessi kan koo har'a godhe kun gurra nu geetti, ammaanaa kana lafa keennee Rabbi ittiin nu rakkisin. Nama ammaanaa kana ol fuudhee baatee obboleettii teenyallee gadi dhaabee haadha abbaa sanillee kaddamu Rabbi nu haa taasisu. Obbolaan keenya jama'aan Mattuu Najjaashin 57,000 kennee, Salafiyyaan 43,000 kennee, akkuma san gartee masjiidonni hundi hojjete jedhanii, Rabbi isinitti haa bal'isu. Hawaasa keenya Rabbi sitti haa bal'isu. Kan amma 1,000 kennes jira, kun hawaasa keenya Rabbi sitti haa bal'isu. Bal'inni guddaa Rabbi si haa kennu mee. Namni tokko khayraat akkanaa kana miiliyoonan cufuu Rabbiin qooda si haa godhu. Rakkoo ati qabdu, abbaa birrii 400 rakkoo qaba jedha. Rakkoo ati qabdu hunda keessirra Rabbi lafa haa kaa'u. Obboleessa keenya qarshii 10,000 asitti laate kana, rakkoo inni qabu manaa alaa Rabbi irraa lafa haa kaa'u. Hawaasa keenya yeroo arjoom isiin jedhan, masjida, madrasaa, aalima, muta'allima, miskiina arjoom isiin jennaan arjoomtu, harka kee bal'isi mee Rahmaanitti. Qalbii keetillee bal'ifadhu, harka kee bal'isi. Silaa erga ganamaatii du'aa ishii godha, kaleessa irraa jalqabanii sheeyni keenya sheexaanii fi Abdallallee na waamanii karaa fagoo deeme, karaa fagoo irraa isin qaqqabuu danda'ame, amma janaazaa bahutti dhufe ani. Silaa kaleessa isin wajji iyya akka jedhu Rabbiin ummata keenya sitti haa bal'isu mee. Shee amaanaa sheeyni keenya shee Umar nutti dhiisee deeme nama gadhaabu Rabbi nu haa taasisu. Haadha abbaa isallee ta'ee, warra isallee ta'ee, nama gadhaabu anaaf si Rabbi nu haa taasisu. Barachi amin jedhe. Waan gadhaabduun immoo, waan diinii kana gadhaabduun hunduma keessatti Rabbi haa kennu. Dhukkuba si qabdu qaamaa qalbii Rabbi si haa fayyisu. Dhukkuba qaamaa qalbii qabdu Rabbi si haa fayyisu. Sheeka keenya sheexaayira Rabbi sabrii kennee obsa guddaa anaaf si hillee Rabbi sabrii haa kennu. Namni dhagee hundi erga isaatii hin booya, muta'allimni aalimni. Aalima muta'allima wajjin bule eda fagoo. Isin daawwataa jiru, du'aayii godhaa jedhaani. Hundi keenya Rabbi sabrii haa kennu. Musiibaa Isin daawwataa jiru, du'aayii godhaa jedhaa itti himaa. Dura keenya ka wajjin laffa'e, kan isin wajjin laffa'a amma jedhe kanallee Rabbi umrii isaa keessa barakaa nu haa kaa'u. Mee waan inni rakkina inni qabu Festaaliin Quraan eessatti? Eessatti? Biyya alaa irratti festaaliin. Markaza ta'liim al-Qur'aan biyya alaa irraa deeggarsa qarshii meeqa? 100,000 jedhanii. Allahu Akbar. Akkasii gaa kun ulaan banamtee jirti. Rabbi isaanirrallee foddaa jannataa bannee itti nu hafuura jannataa foolii jannataa Rabbi itti nuu banee anaaf sihillee Rabbi rahmata fi samaawaata gadi haa banu. Warra akkatti nu qarqaaru biyya alaatirrallee qarqaarsa jammare kana kan itti nu fufu Rabbi haa taasisu. Itti teenya tana Awurooppaa, Ameerikaa, Ishiyaan ga'ee, Afrikiyaan ga'ee kan itti nu fufu Rabbi nu haa taasisu. Mee markaza guddaa khayrii ummata miskiina gargaaru Rabbi mattuu keessa nu haa dhaabu. Markazuma guddaa kan biiliyeenan socho'u. Mee aamin jedhee Allah himannaa rakkoo takka ofirraa buusuudhaaf Rabbi. Mee markazuma guddaa baankii guddaa biiliyeenan socho'u kan ummata yatiimaaf aalimaa muta'allima gargaaru Rabbi mattuu keessa kan nu haa dhaabu. Musa barakallahu fiikum. Du'aa'ii Qur'aanaatti nu dhaama inshallah. Du'aa'ii Qur'aanaatti nu dhaama. Sheeka keenya Rabbi sabrii haa kennu. Tullaaba isaaniiti jaan du'aa'ii illee itti nu dhaama du'aa'ii Qur'aanaa. Ummata alaa kana ummata birri 100,000 nu laate du'aa'ii nuun kadhanneen gabaabsitan jedhani. Ummaticha kana Rabbi itti nu haa bal'isume. Aamin jedhime. Ummata kana khayriin markaza biyya Ittima warra Qur'aana barbaadu Qur'aana kadhaafi jedhanii. Xaaliba. Ummata Qur'aana barbaadu jedhaa jira ummanni kun Awurooppaa moo Ameerikaa jira. Ijoollee keenya biyya alaa jiranii harka kee ol qabiif. Harka kee ol qabiif ijoollee biyya alaa jiran kan harki biraa irra jiru. Laa ustaazuun barataadhuma isaan barsiisaa biraa deeman jedhaatti dubbadhaa Ustaaz Muhammad. Barataadhuma isaan barsiisaa deeman jedhaa. Sagalee ol kaasaatti hima Ustaaz Masuud. Rabbi haa gammachiisu. Sagalee ol kaasaatti hima. إذا Nuti barata jedhanii Rabbitti nu haa bal'isu. Haa kennu. Guddaa biyya sanuu booji'anii kan diin keessatti gadhaaban ijoollee biyya teenya Rabbi nu haa taasisu. Rabbi Ameerikaatti diin gadhaabanii booji'anii kan diin nassaranii diin jalaan nassaramu Rabbi haa taasisu. Haadha babbaa sanillee Rabbi sabrii bareeda sabran jamiilii Rabbi haa kennu. Obboleettiin teenya isaan addaan bahan wal arganii addaan bahan sabran jamiilii Rabbi haa kennu. Egaa sabran jamiilii Rabbi haa kennu. Saahibban isaanii sabran jamiilii Rabbi nu haa kennu. Yaa Rabbi waan an si kadhee olitti. Ol qabee harka kee aamin jedhe uummata Islaam. Waan anan si gaafadhee fi waan anan si kadhee olitti uummata kana. Waan si gaafadhe uummata kana olitti uummata kana yaa Rabbi naa kenni. Uummata as jiru uummata biyya alaatirraa sagalee biyya dhageeffatus yaa Rabbi hin dandeetta kan nu gargaaraa jiru kan ganaa nu gargaaru deemus waan an si kadhee olitti yaa Rabbi naa kenni. Waan an si kadhee olitti yaa Rabbi naa kenniif. Uummata aalimaa muta'allima gargaaru yaa Rabbi naa qarqaari. Kan kadhannu si odoo hiyyummaan nurraa deemte iyyee waa'ee diinii bichaa dubbanna. Yaa Rabbi iyya birrii iyyuu kana yaa Rabbi nurraa lafa kaa'e. Qarqaarsa birrii iyyinee yeroo hunda sagaleen keenya itti cufamu kana yaa Rabbi nurraa lafa kaa'i. Nutti gaddi yaa Rabbi nurraa lafa kaa'i. Nama miliyoona biliyoona maddamu tokko tokko yaa Rabbi nu taasisi. Wantoota Islaamatii fi ummata Islaamallee yaa Rabbi nama miliyoona birrii gadhiisu yaa Rabbi nu taasisi. Ani si kadhee hamma ofii beeku yaa Rabbi itti naa guuti. Ummata as jala jiru Shee Umarii wajjin as jala jiru kan Shee Umariin dura as jala jirullee yaa Rabbi qabrii jala rawdaa jannataa yaa Rabbi. Sada akhiraa galan hundaa yaa Rabbi rawdaa jannataa yaa Rabbi nu haa. Dheeree sana Rabbi nu haa gaxamu. Hiree bareedduudha zaahirummatti waan gartee waan namatti mul'atee nama gammachiisu irra ajaa'iba Rabbiiti. Hiree bareedduu olomaani nurra dhaabatu muta'allimni nurra dhaabatu ummanni Islaamaa bakka yaa'e zariini miti firummaani miti waa faayidaa waayini miti. Faayidaa fi firummaan akkatti hiree bareedduu sana anaaf sillee Rabbi haa kennu. Walgeettu Rabbi nu haa taasisu. Sheekni keenya afaan lama waan isiniin jedhan kun as jiru. Anillee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tara nagaa Sheekh Xaahir du'aa isinii kadhatanii uummanni keenya obboleessa keenya kana mucaa keenya kana sheeka bareedduu kana dhabne isa gaggeessuu dhuftanii sheekni afaan lama jedhanii du'aa isinii haa kadhatanii garuu tawjii yookaan wannan kallattii dhumaa kaa'uu barbaadu gargaarsi kun waan isii har'a dadarbannee gala namni waan isaan irraa eegamu ol kennan jiru sana itti fufnee waan mul'ataa galafa qabsiisu masaajida jirtan irraas haa ta'u namni yoo akkaawuntii isin gaafate irraas haa ta'u kanuma Sheekh Xaahir illee fuunee isinif kennina. Isheen isinii kadhatu abshiraa itti meera. Sassaabamu kun hundi siidhaa marja'iin siidhaa jalqaba Sheekh Xaahiriin ilaallata. Namni wasiyyaan itti barreeffamee maqaan dhahamee. Itti katabatame Sheekh Xaahirii waan ta'eef isaantu fuudhee kallattii itti godha jechuudha. Kana nuu qabadhaa namni hunduudha jechuudha. Masaajida masjiidatti bakka jirtanitti nama hin dhageenyetti illee dhageessisa. Tarii akka har'aa fursaan akkanaa carraan akkanaa argamee bakka itti wal dhageenyee waan kana kennaa fidaa jennu hin qabnu. Isinummaan masjiida jirtan bakka jirtanitti haga waan maqaa qabdu tokko goonutti waan nama gammachiisu haga dandeenye hamma goonutti amaanaa isinii kennine kunoo bakkee qabrii kanaa isheen immoo akka biyyaattis mucaa nurraa du'e kana gaggeessaadhaaf dhuftan isin galateeffachuu barbaadu rabbii gaditti du'aa isinii gochuu barbaadu obsa hayaataan du'aayis aamiin jedhaa isaaniifis du'aayii nuu godhaa dugda duuba isiniin jenna baarakallahu fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya wanti dubbatamuu qabu dubbatameera, ergaan darbuu qabu darbeera. Mee daqiiqaa 2 ammallee mee gadi ufumarra qophanaa isaan argullee qalbiin isin feeti fakkaata. Isaanumallee arguudhaaf mee ufumarra gadi qophanaa. Isaanis yoo isaan gammadu isinitti. Ufumarra gadi daqiiqaa. Akkuma waliin du'aayii kadhanne ammas irratti ijaarree isin geggeessina jechuudha. Akkuma beekamu guyyaan har'aa kuni.